siyaa qaqqabu jedheen xalayaa barreessa. Akkam jirta haacee ilmoondeessa. Jabduu jajjabaattuu onneen gaara gubbaa nagaan si gaafadha akkam jirta gurbaa. Haacee iriyyee qulqulluu kutattuu xiiqoftuu ol jettu akka tulluu. Yaa dhiira gaafa rakkoo waan sabaa dubbattuu akkam jirta haacee qallayyoo hundeessaa gaanfuree guddattuu. Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee akkam siif ta'eeraa bakkee ati dhaqxe. Bakka dhaqxe sana achuma fageenyaa jirtuu nuun jedhime haace si dhageenya. Utoo atalbee hojjennaan CD kee eebbisuuf guyyaa gaarii eenna. Ati duute awwaalamnaan siidaa kee eebbisuuf yoom herreegnee beenna. Nutoo waltajjii guddaa sii dhaabnee galatoomisiin jechuuf guyyaa gaarii eenna. Suuraa kee maxxansinee nagaan boqodhu jechuuf yoom herreegnee beenna. Mee maaltu maal ta'e takkaadhuma ol jettee nutti hin dubbattu. Qallayyoo hundeessaa gaanfuree guddattu. Warra gara jabinaan uummatatti jaallatturraa jiidhaatti si mure. Gaafas eenyufaa argite eenyufaatu ture. Afaan kee dubbatu. Wajjin teessee haasoftee wajjin nyaattee dhugdee kan beektu keessaati. Moo kan itti hin beekne fuula keessummaa fi fuula bineensaati. Dhoksaa si dhaqattee dhoksaatti si dhootee eenyu fa'i haacee warra akkas si goote. Aarsaa godhamuun kee silaa kee kan dhabu. Maal balleessite immoo siin jedhan waan sitti man qabu. Kanatti hojjette kanatti dubbatte kan biyyi dhagaye. Dubbii keessa kamtuu murtoo kana hangaye. Kan durii kan ammaa kan gamaaf gamanaa. Dubbii dhumtadhaa'ee aarsaa si taasise kamiree namana. Mee nutti mi haacee qixxee kuma. Maal tureree jechi kee ni gaafas galgalaan ni gaafa dhuma. Qarqara du'aarraa gaafa nagaa dhaamte. Maal faa dubbatte yaa eenyu koo jette eenyuun maqaa waamte. Guddattuu koo jettee laata kan deesseesi guddifte guddattoodha qalbii. Moo faantuu waammatte haadha ijoollee keetii haadha milkiif wabii. Yommuu afuurri kee yaatee dhumuu geesse. Oromoof Oromiyaaf kaawwa maalii keesse. Iddoo dhokataa sana wallaansoo du'aatiin gaafa ciiftee aaddu fedhii kee dhaamteettaa maal akka barbaaddu. Moo hidhii ciniinnattee seenaas yayyaadattee akkuma kee durii duwatti dhaadatte. Akkan hin yaadinitti bakkan hin yaadinitti duubaan natti dhuftu. Yakkaa maaliin qaba maaliif na ajjeeftu. Gudeelcha gabrummaan baachuu dide malee buddeena gadhummaan nyaachuu dide malee gowwoomsaaf fakkeessaan kulkulfadhe malee dhibee Oromoo koof hin dhukkubsadhe malee uummataaf saba koof ta'uu malee hiiroo maalan yakke dhiiroo. Hojjedhees jiraadhees anoon baane dharraa maaliif na ajjeeftu jiruuf mana koorraa. Ijoolleen guddisaa xiqqoolleen turtanii maaf yeroo kanatti du'a naaf murtanii. Egaa arga gootanii egaa erga ta'e. Maaf lafatti badaree akka burqaa yaa'ee. Dhiiga koo dhugaa kaayoo siniif si faaye. Maaf lafatti bada maafan biyyoof laadhaa. Lafee fi foon koo kukkutadhaa nyaadhaa. Akkuma kaleessaati anarras hin sobu. Dhiiga tolaa miti dhiigni koon ni cobu. Badee afaa silaa gatii dhabaa silaa. Bakka dhiigni koo cobetti seenaatu biqila. Hadhaba kanatti inaftu dhugaan koo. Dhaloonni lakkaa'ee naaf baasa gumaa koo. Biyyoon na leellisa awwaalli na jaja. Oromoo lammii koof du'uun naaf kabaja. An sodaadheen beeku kallattii hundattu. Qallayyoo hundeessaa gaanfuree guddattu. Jettee dhaadattee laata akkuma kee durii. Moo maal faa jettee maal dhaammatte tarii. Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee. Akkamsiif ta'eeraa bakkee ati hidhatte. Gootonni Oromoo akka Taaddee Birruuf akka Elemoo Qilxuu. Akkamiin si simatan gaafa ati hidhattu. Haayimetta Qiifaa waliin, Guutamaa Awaas waliin, Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii. Maal siin jedhe Baaroon
Maal siin jedhe maammoo maal fa'aa sooftan? Xinnaaf guddaan hundi dhiiraaf dhalaan hundi warri achi jiru kaayyoon wareegamneef maalirra ga'e jedhanii si gaafataniiru. Eebbisa addunyaa wajjin sagalee kiilooleen biyya weerartanii maal fa'aa sirbitan Haacee maal fa'aa geerartan? Artistoota Oromoo Usmaayyoo Muusaa waliin, Maaramee Harqaa waliin, Jaarso Waaqoo waliin, Mustafaa Rawwee waliin, Yoosef Gammachuu waliin, Daadhii Galaa waliin teessuu dhiyaaf barii jireenya ayyaanaa'oo kan barbaanne dhabne achi jiraatarii. Maal siin jedhan Haacee gurguddoon Oromoo goonna abbaa hoomaafaa Ajii Shamsuddin Guuteef Jaatanii Aliifaa Bariisoo Dukkaalee Fixaa Sayida Sanfaa maal siin jedhan maaloo kan hin maqaan dhoofne xinnaaf guddaan firaa. Waa'ee Nadhii Gammadaa'oo waan dhageesse jira, waa'ee Dabbasaa Guyyoo waan dhageesse jira. Haacee mallattoo tokkummaa, Haacee fakkeenya gootummaa, Haacee siidaa Oromummaa.